بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي خير سبحانه وتعالى قرآن ساخ بجما خيست كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. إسن أمة سلاجما الدنيا خانت أسباب مخيسا الرجال أمة تاتنيجي مالف جنان تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر قارت نما أججني والأججني همترا والأوركتنيجي خناف caalmayni keenya gaaritti wal ajajuu fi hamturraa wal dhoorkurraahi dhufee jecha. Rasuuli Rabbiiti sallallahu alayhi wasallam hadiisa isaanii sahiiha ta'e keeysatti addiinu annasiiha jedhan. Diin al-islaami jechummaan mataan isaatuu gaarii walii dhaamuudha jedhan. Qulnaa liman yaa Rasuulallah, ergamaa Rabbii, nasiihaadha gaafa jennu kana eenyufaadhaafi jennee gaafannaan jedhan sahaabonni lillaahi walirasuulihi wali'a'immati almuslimiina wacaammatihim jedhan sallallahu alayhi wasallam. Rabbi, ergamaa isaa, beeytota takkaa dureelee islaamaatii fi akkasumatti ummata hawaasa muslimaa guutuudhumaafuu waan gaarii walii dhaamuudhaani diin al-islaam walitti hidhaadhaa jedhan sallallahu alayhi wasallam. Kanaan wal qabatee kitaaba tokkon isinii fidee dhufe arraan tana, kitaaba bareedaa tokko. Viidiyoon kun viidiyoo sadaffaati, yeroo sadaffaa fi waraabaa jira. Lama kana dura waraabee tan lachuutu gubate. Kun kan sadaffaati, Rabbiin inshaallah bakkaan akka nu gahu abdiin qaba. Kitaabni kun Alfarqu bayna an-nasiihati wat-ta'yiir jedha. Kitaaba caalima guddaa madhaba Hanaabilaa kan tahe Ibn Rajab al-Hanbalii, sheekha guddaa kanatu gartee kitaaba kana barreesse jecha. Sharhii Sahiha Tirmidhiidhaa nama qabu, sharhii gartee Sunan Tirmidhiidhaa nama qabu, akkasumatti Cilala Tirmidhiidhaatiif illee nama sharhii kaayee jiru, kitaabu Tawxiid barreessee jira. Kana malees kitaabban hedduu qaba jecha sheeyni kun. Caalima guddaadha. Jaarraa 8ffaa keessa jiraate, jaarraa islaamummaadhaa hijiraa 8ffaa keessa jiraate, yaanii tooruma gartee Ibnu Hajar faa jecha, Ibnu Hajar al-Asqalaanii faa tooruma isaanii san jiraate jecha. Sheeyni kun subhaanallah kitaaba kana keessatti hattaa ulamaa'iin gariin hogga himan, warri gartee waan kana tahqiiqa godhee baase gariin hogga himan, wanni kun kitaaba guddaa irraa muramee bahe malee waa kitaaba if dandahee miti jedhan. Alfarqu bayna an-nasihati wat-ta'yiir kun maaliif jennaan safhaa 16 moo 19, safhaa muraasa. Kanaaf kitaaba wahii irraa murame malee kitaaba if dandahe mustaqillii miti jedhanii, walaakin ammoo inni akka mustaqillittiin argeen akka mataa kiyyatti kan argadhe jecha. Kitaabni kun Alfarqu bayna an-nasihati wat-ta'yiir jedha. Garaagarummaa dhaamsa gaarii walii dhaamuu fi wal yaadachiisuu, shuuf wal gorsuu jecha, gorsa wal gorfatuudhaa fi wal saaxiluu jidduu garaagarummaan jiru maali? Namni gariin nin gorsa je'ee saaxila. Kanaaf shayni bakka tana adda baasuu barbaade jecha. Gorsaa fi saaxilli akkamitti adda baha waan jedhus asuma keessatti waliin laalla. Hangan dandeetti gabaabsuudhaaf yaala insha Allahu ta'ala. Na waliin tura, baarakallahu fiikum. Jalqaba irratti shayni hogga eegalu nasiihaan maali je'ee jalqabe dura. Gorsa jechuun maali isiin? Egaa maaliif jennaan waan takka dubbachuu dura maalummaa waan sanii ibsanii ka'aniititi kaanitti tarkaanfatanii mitiire. Nasiihaa jechuun maal jechuun? Nasiihaadha jechuun hiikkaan isaa dhikrul khaxa'i biqasdil islaahi wattibaa'il haqqi. Dogongora nama tokkoo kaaftee dubbatuudha. Maaliif? Haqa jala deemuudhaa fi si galee haqa jala nama san oofuudhaa fi akkasumatti immaas amala nama sanii tolchuudhaaf, waan silaa namni sun haa tolchuu barbaadu tolchisiisuudhaa fi nasiihaa jechuun dhaamama jecha. Kana jechuun maal jechuudha? Hammeenya nam tokko qabu kaasteetiti abalu dogongora akkanaa qabda, dogongora san sirreeffadhu jettaan. Nasiihaadha jechuun tanumaa jechuudha. Ta'yiira jechuun hoo maal jechuu? Saaxiluu jechuun hoo maal jechuu? Gorsi dogongora namaa kaaftee akka namni dogongora san sirreeffatu godhuudhaa jenna. Saaxiluun ammoo dogongora namaa kaaftee maqaa namaa xiqqeessuudhaa fi nama san salphisuudhaaf yaaluudhaa je. Dhikrul khaxa'i biqasdi al-ihaanati wat-tanaqqus. Nama kana xiqqeessuudhaaf, nama duratti salphisuudhaaf, sii galee akkasitti yaaddee badii namaa as baaftee dubbatuudha. Zamana kana faa waan akka saaxiluu kanatti Rabbi heddummeessin agarreen, subhaanallah. Saaxiluun tun barana lafuma guutte jecha. Kanaan wal qabatee jalqaba irratti wanni hin jedhu, nasiihaan akkuman dura irratti dubbadhe san akka shari'aa islaamaatitti dirqama shari'aa islaamaati nasiihaan. Namni muslimaa walii dhaamuu qaba. Maaliif jennaan warri nasiihaa waliin dhaamne, warri waliin gorfatin, badiirraa waliin deeffatin. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. ننجي ربي. Waan badii irraa wal hin dhoorkineef jara san abaarree dhabamsiifnee jee Rabbiin. Abaarsi san akka nun dhaqqabne nasiihaa walii godhuun dirqama shari'aati, akkasitti beeynee bira dabarra kana. Sheeyni waan kana eega kaasee booda maal je'ee dubbate laata? Wanni kun akka shari'aatti hoggas deebine, shari'aa Islaamaa keessa hoo nasiihaan kun dhufee jiraahii je'ee dubbate. Na'am, nasiihaan dhufee jiraa jee. Nasiihaan kun akki itti dhufe ulamaa'iin Islaamaa durirraa kaasanii ilmii jarh wa ta'diil jedhamu qaban. Nama silaa hadiisa gabaasu kana eenyutu dhugaa dubbata, eenyu kijiba qaba, eenyu dogongora qaba, eenyutu hifziinsaa jabaadha waan jedhu eenyummaa nama kanaa guutuu barreessan. Sun hamatuudhaaf, hamtuu nama sanii yaaduudhaaf osoo hin taane, tola nama sanii barbaadaa fi, shuuf, tola nama sanii barbaadaa fi hawaasa Muslimaa fayyaduudhaa fi diinal Islaam kanallee tiisuudhaaf waan san godhaa turan jecha. Kanaafuu maaliree, nasiihaadha jechuun waan achirraa furanne taakka taakka. Lammaffaa, Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam nasiihaa nama hedduuf dhaamaa turan. Akkitti dhaamaa turan ammoo wal adda. Yeroo takka takka maa baalu aqwaamin jechaa dhaaman. Yeroo takka takka immoo fulaanun kadhaabun jedhanii gaafa dubbatantu jira alayhi salaatu wassalaam. Abaluu bar kijibaadhaa jedhanii dubbatan sallallahu alayhi wa sallam ergamaan Rabbii. Maaliif jennaan, wanni sun namaaf bayaana ta'uu qabdi, ifa ba'uu qabdi. Yoo Rasuulli bakka sanitti hin dubbanne, namni akkasitti hin fudhatu. Ka biratti fudhata. Saxaaban Rasuulatis ridwaanullaahi alayhim haruma ergamaa Rabbii san hordofaniititi akka Rasuulli barsiisan sani jala deemanii nasiihaa walii dhaamuun shari'aa keenya keessa ni jira. Takkaffaa kana. Kanaafuu wanni kun waan shari'aa keessatti bareedaati, waan gaariidha jechuu barbaanneeti. Walaakin ammoo ulamaa'iin waan kanarratti mee wanni isin jettu maali? Ulamaa'iin gartee Quraanaa fi hadiisa keessaa baaftee maal jette jennaan, العلماء مجمعون على قبول الحق من أي مصدر. Abbuma fedherraahuu haa dhufuu, haqni sitti dhufnaan, nama beekumsaan sii gadiitirraa haa ta'u, abba fedherraahuu haa ta'u, haqni sitti dhufnaan fudhachuu irratti ulamaa'iin walii galte. Asirratti nasiihaa wajjin wal qabatee ulaagaa gurguddaa sadii lafa kaayan gaa ulamaa'iin gaafa nasiihaa fidan. Nasiihaan ulaagaa sadii bira dabreeti nasiihaa ta'aa jedhan. Hogga waa namaa dhaamuu barbaaddu, sadeen kun guutamee moo hin guutamee adda baafatu qabda jechuudha. Tokkoffaadhaa fi ka jalqabaa, waan dhaamuudhaa deemtu san fuula Rabbii barbaadaa fi ikhlaasa qulqulluudhaan, na arkani moo na dhagahanii osoo keessan fidanne, faayidaa duniyaa osoo keessan finne, aangoo barbaada osoo keessan finne, follower barbaada osoo keessan finne, like fi share barbaada osoo keessan finne, Rabbi qofaaf dalaguu takka. Lammaffaa, haala waan irraa dubbatuu deemtuu san beeku, beekumsa jedhan lammaffaan. Beekumsi san waa lama, beekumsummaan kunu. Qabxii lammaffaa kun beekumsa jedhan. Beekumsi san waa lama. Tokkoffaa, haala waan irraa dubbatuu deemtuu san sirritti beekuudhaa fi hubatuudhaa fi waan dubbatuu deemtu san waan saniin wal qabatee hukmii shariicaadhaa beeku. Maal jechuu? Adda adda waan dhufan adda adda. Haala waan sanii hubatu jechuun jecha wahii irra deebisaa kan nu barbaadde ati. Nama wahii gorsuu feete badii wahiitirraa. Dura badiin san mudatte moo hin mudannee hubatuu qabda sirritti. Jecha namaa ka dhageesse kanarra deebisaa kan nuu kaate ati. Deebisaa kan nuu keetiin dura jechi isaa ka dhageesse san maal akka ta'e sirritti hubatuu qabda dura. Yoo si addan baane, dheeyxee isarraa adda baafachuudhaan sirritti teessee hubattee kaateeti waan hubatte san irratti deebisaa gahaa kan nulleen mijataa jecha. Kanaaf ka duraa waan silaa irraa dubbatu deemtu san hubatu isuma sanu. Lammaffaa immoo hukmiin shariicaadhaa waan san irratti maali waan jedhus hubatuudha qabda. Yoo hukmiin shariicaan beeyne, waan san irraa dubbatu hin dandeessu. Maybe sitti fakkaate malee wanni sun haqa ta'uu mala akka shari'atti, yoo hukmii shari'aan beeyne hin baane. Yoo waan inni jedhe san ammoo sirritti hin fahamin, jarjaraan waraabeessaa sa'a gaafa qaba ja'an sanii gaafa sa'aatitti diddee ilkaanillee sirraa yaa'ee saanillee si harkaa baha jecha. Kanaaf akkamitti nasiihaan itti godhamu? Tokkoffaa ikhlaasa qabaatu, lammaffaa ammoo waan silaa beekumsa qabaatu, beekumsan takkaffaa waan silaa irraa dubbatu deemtu san hubachuu sirritti, lammaffaa ilmii wanni jedhan san ilmii waan sanii shariicaadhaa wajjin wal qabsiistee beeku. Sadaffaadhaa fi qabxiin jabaa yeroo zamana kana hedduu nu jalaa dhokatee ture. Hattaa matuma kiyyaafuu yeroo hedduu waan kana keessan bu'a waan ofirratti argerraa jecha. Usluubni ati itti fayyadamtu bakka sanitti miizaana qabaatuu qabaa jedhan. Miizaanaan deemuu qaba jedhan namni kun. Muwaazanaa waan jedhani. Miizaana lafa kaayu. Waan kana dubbatuu kiyyatu tola irra qaba moo dhiisuu kiyyatu tola irra qabaa taakka? Loluu kiyyaatu irra tola qaba moo suuteechuu kiyyatu irra tola qabaa laama? Waan akkana akkanaa kana usluuba silaa itti waan san dabarfattuunii fi haala itti gorsitu beeku. Maaliif jennaan, baaxila hunda deebisaa ittiin kennan. Baaxila hunda dura dhaabbachuun baaxila du'e faa kaasuuf iddii jecha. Nama waan tokko quban qabne dheeyxee biraa baaxila san yoo dhodhoyte, isa wanni isaan jedhan kun maal isa jedhe dhaqee namni keenya barbaaddatee itti dhaqee haariyetti baaxila san lafaa fuudhee jiraachise jecha. Ka wanni akkasii hin dhufneef maal jedhan? Usluuba ittiin da'waa gootu san miizaana gubbaa kaayuun dirqama ta'a jedhan. Tokkoffaa maali jenne? Ikhlaasa qabaatu. Lammaffaa beekumsa qabaatu, beekumsan takkaffaa waan dubbatu deemtu san hubatuudha. Lammaffaa shari'aa wajjin wal qabsiistee beekumsa qabaachuu. Qabxiin sadaffaa fi guddaan ammoo kadhumaa maali? Miizaana qabaachuu, miizaana irra kaayu waan kana. Yoon darbeen fayyadamoo yoon qabeen fayyada waan jedhu jecha. Nama garii garii yoo sagalee ol fudhattee itti dubbatte isaa gala, nama garii garii immoo qaqqabattu isaa gala. Akkasitti akka silaa nama sanii galutti wajjin deemuudha. Kanumaan wal qabsiisanii ulamaa'iin waan nasiihaadhaa tana bakka gurguddaa lamatti iddaa qoodan jecha. Nasiihaa mujtama'aatii fi nasiihaa afraadaa jedhanii. Nasiihaa hawaasatii fi dhaamsa hawaasa guutuu dhaamanii fi dhaamsa nama dhuunfatii dhaaman jedhanii. Dhaamsi hawaasa guutuudhaa dhaaman hedduu if eeggachuutti haajamaa jedhan. Dhimmachirra kaaftee dubbachuu hin qabne kaaftee dubbachuu hin qabdu. Fakkeenyaaf, hawaasa irratti dhaamsa dhaamuudhaaf ol kaate, hoggoo ol kaate, "Dachiin rabbii zinaadhaan baddee jirti, hunoo gandi maarreetis zinaan akka babal'ate jedhan, ganda akkanaa zinaan akka babal'ate jedhan," hogga jettu namichuma zina jiruu jajjabeessuu jirtaa beekeeti. Hamileetti horuu jirta. Namutti jiraasa jeete wayyaawa jecha. Maaliif jennaan, idaa sami'ta musiibata ghayrika tahuunu alayka musiibatukaa baanan san. Musiibaa namni biraa dala yoo gara geesse teetuun nageesse fakkaatti jecha. Tun dogongora yaa ulamaa'iin. Waan silaa bakka biraatti dhageesse hundan facaaftu ummata irratti laa, hukmii sharciidhaa dubbatta achirra dhaabbatte. Waan silaa dhageesse walitti qabatteetiti hukmii shariicaadhaa takka takkatti irraa dubbatta waan dhageesse sanirraa. Mujtamacaaf nasiihaan godhamu, dhaamsi hawaasaaf godhamu dhaamsa akkasii tahuu qabaa jedhan. Dhaamsa detail keessa gasseenee fasaada ummata keessa facaasu osoo hin taane. Dhaamsi nama dhuunfaadhaaf kennamu hoo jennaan, dhaamsi nama dhuunfaa akka lama jedhan. Namni dhuunfaa kun immaa nama dhokatee badii balleessu ta'u, immaa nama ol baasee badii balleessu ta'u. Nama dhokatee badii balleessu yoo ta'u taate, qabadhaa, nama dhokatee badii balleessu yoo ta'u taate, dhokattee dheeyxee gorsita. Sirraa fudhate maasha Allah, sirraan fudhanne cal, nam tokkotti hin dubbattu. Nam tokkotti nasiihaa sana ol baaftee nama biratti hin dubbattu. Isaaf dhaamtee miti ee, badiin tun uummata keessan facaanii beektaa miti ee, uummata biraatiin hin geessu, achuma callifta, khalas, isarra gabaabbatti jecha. Walaa maqaa isaa dhiifteeti la badii kanaa ganda kanallee jireettee ittillee hin kaaftu namatti. Callisee bira kutta. Maaliif jennaan, badii nama tokkooti, abbaa santu itti gaafatamaan jecha. Walaakin namtichi kun yoo nama duratti hojjetu ta'e, nama duratti gaafa hojjetu kana nama lamaa jedhan namnummaan nama duratti hojjetu kunu. Immaa nama beekamaadha. Immaa nama gartee beekamaadhaa miti, nama gartee nama gariitii jira, nama beekamaan ta'e kan badii dalagaatuma deemu karaa kanarra. Nama akkanuma badii dalagaa deemu, nama duratti badii dalagaa deemu ka beekamaan tahin san akkam goota jennaan, maqaa nama saniitillee hin tuytu. "Badiin akkanaa yoo isinitti ka argamtu taate, ganda akkanaa badiin akkanaa yoo kaseentu taate, akkana dura dhaabbadha, wanni kun haraama," itti irraa gorsuun ammoo numa dandahama. Maaliif? Zaahira waan san ummata dura bahee dalagaa jira waan taateef, ummanni akka ittiin hin faalamne, ummanni akka barnoota irraa fudhatu fi dubbattaa jedhan. Walaakin nama dhuunfaa ifiititti badii balleessu, dhuunfaa ifiititti ummata irratti badii balleessu, namni sun beekamaa yoo ta'e hoo akkam godhan? Bakka tana irratti ulamaa'iin wanni ja'an, namni tokko yoo beekamaa tahee nama dhageettii nama biratti qabu ta'ee badii ka balleessu taate, wanni tun beekaa addaan isinii qoodu jira. Maaliif jennaan, hundinuu akka itti deeman qaba, akka itti hojii deeman qaba waan taateef jecha. Dhuunfatti badii ka balleessu taate, namicha dhuunfatti badii balleessu kana dura dhaqanii nasiihaa dhaamanii fi nasiihaa san yoo namarraa fudhate fudhate, ifumaaf waan balleesse san akka tolchu godhanii ja'an. Irra bareeda re, ifiif waan balleessan tolchuun isaa irra bareeda. Yoommoo inni badii san hin fudhadhu ka ja'u taate, ummata irratti ol bahaniititi badii kan akkanaa if eeggadhaa ja'anii, yoo ammoo maslahaan namtichuma san maqaadhaan tuqanii himuu keessa ka jiraattu taate, maqaadhaanillee tuqanii himuu rakkoo takka hin qabu jaan ulamaa'ii. Maaf rakkoo hin qabaanne jennaan, Rasuulli Rabbiitu sallallahu alaihi wasallam maqaa namaa dhahee abaluu abaluu nama soba dubbatu ja'anii dubbatanii turan sallallahu alaihi wasallam. Hatta waan kana mee isiniifan fida, hadiisa waan san ja'u irratti jecha, subhaanallah. Kanaaf wanni jechuu barbaade maali? Wanni jechuu barbaade nasiihaan akkanatti daa qoodamti jecha. Nasiihaa dhuunfaatii fi nasiihaa hawaasaa. Hawaasaa kanarratti waan hawaasa diigu, waan hawaasa laaqu, waan baaxila keessa facaasu ittiin fidanii, waan dhuunfaa irratti immoo dhuunfatti dhaqanii gorsanii nama kana, dhuunfaa irratti gaafa dide immoo, yoo inni nama hawaasa irratti ol babahee waan kana dalagu taate, hawaasa cinaa deddeemanii gorsanii, yoo immoo maqaa isaa dhahuun faayidaa qabaatu taate, "Aboo, namni akkana akkanaa badii akkanaa facaasu jira, namni cinaa jirtan qaba, aboo nama kana dhaabbadhu, atis namana waan akkanaan dalagin," jettee gorsitee irraa deebiftaa jecha. Dhume wanni dhaamsaa kanaa wajjin wal qabatu, waan kanaa wajjin wal qabatu dhume. Amma isheen bakka tanatti kaasee gartee dubbatee dawaabitu naaqidii fi sharci jeetiti, dawaabixa kana gartee haasa'uma keessatti kaasee dubbate jecha. Baaba lammaffatti tarkaanfanna gaa. Osuma akkana jiru baaba tokkicha keessa hawza'aa meeqan turuudhaa deema. Hedduu kitaaba keessa gad deebi'utti naa jabnu, maaliif jennaan kitaaba kana cuunfaa isaatiin isinii fidu jira. Waan namni umrii isaa amata meeqa jiraatee ilmii amata meeqaa barateen walitti cuunfee isinii fidu jira, waan inni gartee baratee lafa kaa'ee jecha shayni kun. Kanaaf inshallah irra utaalaatuma deemna. Lammaffaa, nama nasiihaa namaa dhaamuudhaa dhufee fi nama xiqqeessuudhaa dhufe akkamitti keessummeessanii je. Itti keessummeessan, nama dhaamsa gaarii namaa dhaamuu dhufe hogga beekan akkamitti beekan? Dura akkamitti beekta? Nama dhaamsa gaarii sii dhaamuu dhufee fi nama si xiqqeessuudhaa dhufe akkamitti beekta? Akka itti beektu qabxii guddaa tokkotu jira. Takkaffaa, dhimmaa ol baaseetiti afaan isaatiin dubbataa jira. Afaan isaatiin yoon huccuu sirraa baasuu baadhe, yoon si salphisuu baadhe, namarratti yoon akkana si godhuu baadhe, yoon akkas si godhuu baadhe jee dhadhaadata jecha. Afaan isaatiin dubbate sirraa gabaabse kun. Kanama salphisuudhaa deemu sun. Kammoo nasiihaadhaa deemu immoo innillee dubbatu yeroo hedduu, ammoo yoo ka dubbatu taatee nasiihaan sii dhaamuu dhufe, karaa rabbii irratti akka deebitu maal maal jee nasiihuma gaarii sii dhaame, akkasitti uddaa galtee dhumte jecha. Walaakin yoo akkas ta'uu baate qariinaan beekan jedhan. Qaraa'inaan, qaraa'ina jechuun waan ragaa guutuu ta'uu hin dandeenye, walaakin ammoo wahitti nama qaceelchu. Fakkeenyaaf nama sadii atiitutu aannan wahii qabdaa, aannan san kubbaayyaa guutteetiti lafa keessee gabbaate alatti. Yeroo mana keetitti ol deebi'uudhaa dhuftu nama sadii kan mana sanirraa gabbahu agarte. Nama sadan sanirraa namni lama afaan isaanii gogogaadha. Nama tokko immoo afaan isaa jiidhaadha, afkarroo kanarraa aannan wahii qaba. Hogguu ol seentu kubbaayyaan kee walakkaa jira. Eenyutu dhuge warra sadeen san keessaa yoo siin ja'an, shakkii takka malee aannan gubbaa afkarroo gubbaa aannan qabu sanii jettaa bara. Ragaatti qabdaa? Ragaan qabdu. Ragaan kee kana jettaan, ati kana ragaan kiyyaa jettaan. Kun qariinaa jedhama malee ragaa guutuu hin jedhamu. Qariinaa jechuun akkanaa tan. Waan gartee wahitti nama akeekaa, isiin ammoo ragaa guutuu ta'uu hin dandeenye jecha. Kanaaf qariinaan beekan jedhan. Qariinaan san qaraa inni san maali jennaan, nama xabiicatti nama hassaduudhaan beekamu. Nama xabiicatti nama arrabsuudhaan beekamu. Nama xabiicatti nama xiqqeessuudhaan beekamu. Nama xabiicatti fasaadan beekamu yoo ta'u taate, qariinaan isaatuu akka namtichi kun hamtuudhaa deemu ibsite, dubbiin gabaabbatte jecha. Yoommoo nama xabiicatti salaahaan deemu, khayriidhaan deemu, nama gorsuudhaa deemu, waan gaarii dalaguudhaa deemu taate immoo, sirratti illee yoo dogongoree akii namaa jecha gariitiin illee daangadhaa sibbehe, namichi kun nasiihuma barbaada deema waan jedhutu sammuu tee keessa dhufuu qabaa waan jedhutti gabaabsan ulamaa'iin. Hayyee, nama nasiihaa namaa dhaamu akkam godhanii deebisaniif waan jedhu shayni illee kaasee dubbate. Maal jee beeytanii? Nama nasiihaa namaa dhaamuudhaa deemu ki godhan jee. Tokkoffaa, nama gartee dhaamsa gaarii namaa dhaamuu deemu, nama gorfatuudhaa deemu ki godhan, ni kabajanii jee nama kana. Maaliif jennaan tola siin barbaadu jira, hamtuu te sirreessee tola sii deebisuudhaaf barbaadu jira. Ni kabajanii jee tokkoffaa. Lammaffaa, dhaamsa isaa irraa fudhatanii jee. Sadaffaa, fuuluma dura waan dalaguudhaa deeman keessattuu isa mari'achiisanii jee. Ajaa'iba rabbi. Nuti immoo akkas ni qabna? Waan akkanaa hin qabnu. Shayni hattaa bar.